صدرك نانورمياتي والتجين مري بارتي بدأتنا وغنسنا نوم هنگا اتغافتم توتا غندا هرماتي سيم وطبجي جاها هنگا وطبجي سغل بركم لما في كودشاني تكنتا عمتوم كان إبسان اتغافتمان بارتي بدأتنا دمي روميا وبوفكادو تسمان مريم كونيس بورا مري كوري وجي راوة چيفتو في كوري جدو غليسام بارتي بدأتنا كالتي كامي هردوفي كنتا عمو أكاتي دا كان إبسان كاناندورا gidduukana koreen giddugaleessa koreen hojii raawwachiistuu fi koreen giddugaleessa paartii badhaadhina akka biyyaatti qorannaa hojii gaggeessa jira. Kana keessatti tokkoffaa hanga ammaatti injifannoowwan galmaan maal fakkaatu, bu'aawwan galmaan maal fakkaatu, fayyadamummaa uummataa bal'isnee jirra. Dhimmoonni jedhamu murtii yaa'itiin dhimmoota kaa'aman dabalatee gadi fageenya fi bilchina karaa qabuun qoratee jira. Hanqinoonni turammoo maalinni kan jedhu kanas ka'ee jira. Kanarraa ka'ee wantoota akka bu'aatti ilaalamaniif injifannoowwan galmaan ciminaan itti fufsiisuudhaaf, hanqinoota jirammoo sirreessuudhaaf, keessumattuu karoorota keenya miira yeroo hin qabneetiin yookiin ariitiidhaan akkasumas kalaqatti dabaluudhaan hojjechuu danda'utu nurra jiraata kan jedhu kallattii ka'ee jira. Kallattii sana akkaataa kamiin hojiirra oolchuu dandeenya kan naannoo Oromiyaatti kan jedhu giddugaleessa godhee kan mari'atamu ta'a jechuudha. Hojiin kamuu ariitii fi karaa kalaqaa dabalateen hojjetamuu akka qabu kan eeran obbo Fiqaadu Tasammaan yeroo biyyi rakkoo guddaa keessa turtettis tattaaffii fi wal dhaggeeffannaan waloo ture injifannoowwan amma mul'ataa jiraniif galteem akka turellee yaadachiisan. Piroojektiiwwan gurguddoo hidhaarumsa dabalatee rakkoo keessa galee ture rakkoo keessaa baasuudhaan. Harka sagaltamaa ol kan ta'u raawwa keessa jira. Hin danda'amu kan jedhame sun anniisaa maddisiisuu jalqabee jira. Kunis dhiibbaa dippiloomaasii biyya alaa maal keessa darbee akka dhufe hin beekama. Kan birmadummaa injifachuu duwwaa osoo hin taane gara nagaatiinis akka xumuramu. Furmaanni isaas afrikaanotaan qofa akka ta'u gara gamtaa afrikaatti dhufee akka xumuramu. Fi biyyi kun afrikaadhaafis akkuma kanaan dura Adwaa irratti kan irrattis fakkeenya taate. Gamtaa Afrikaa hundeessuu keessatti shoora olaanaa qabdu ammas rakkoon afrikaanotaa afrikaadhaan hiikama kan jedhu jannoo cimaa qabachuudhaan fudhatamummaanii fi dhageettiin gamtaa kanaallee akka dabaluuf ga'een olaanaan taphatamee jira. Injifannoo guddaadha. Kan hidhaarumsaas waliin qabatee gamtaa Afrikaatiin mariiwwan godhaman dippiloomaasiin godhaman hundisaa gama kanaan akka ta'u injifannoo guddaa kan galmaa'edha. Kana dura osoo hin taane piroojektiiwwan garaagaraa jechaadha. Inishiyeetivii kabajamoo Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeera Itoophiyaa akkasumas loreetii nagaa addunyaatiin qabaman yeroo gabaabaa keessatti qulqullina isaaniitiin Finfinnee keessatti iddoowwan garaagaraatti kan hojjetaman hin beekamu. Kana duwwa osoo hin taane ashaaraa magariisaa jennee kan jalqabnu biileenoo 30 dhaabuun dura jiraate jedhamee kan adeemame bira kanas. Karoora kanaan qabameeti adeemama kan jiru inni kun cimee akkatti deemu. Inishiyeetivii akka naannoo Oromiyaattis bal'inaan akka biyyaattis kan fudhataman qamadii kilaasteraan oomishuu, meekaanizeeshiniidhaan oomishuu, gabaaf oomishuu, biyya alaatti hin argina kan jennu kana biyya alaatti akka bahu taasisu wajjin wal qabatee dhimmoonni hojjetaman fudhatamuu danda'an guddaadha. Kan naannoo Oromiyaatti barnoota irrattis bu'uura boruu, ifa boruu jennee dhimmoonni jalqabne. Humna waloo qindeessuudhaan tajaajilummaa jedhamee jalqabame gurguddaadha. Tokkummaa fi obbolummaa uummataa cimsuuf federaalizimii sabdaneessaa hojiirra oolchuun dhimma gaaffii keessaa galuu mitiin kan hubachisan itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Fiqaadu Tasammaan hojiiwwan hojjetamanirraa barnoota fudhachaa rakkoolee fi hanqinaalee jiran sirreessuun kallattii xiyyeeffannaa fuunduraa kaa'uun kaayyoo marii waltajjii kanaa akka ta'e illee ibsa kennan kanaan eeraniiru. Karoorri egaa yeroo itti waltajjii hooggansa baay'ee murteessaa ta'e hojjetu qulfii ta'e naannoorraa godinarraa aananraa yemmuu itti hirmaachisnu kanatti bara bajataa 2015 xumurree akkasumas bara bajataa bara 2016 yeroo itti jalqabnu waan ta'eef kan itti golobamu akkasumas immoo qophiin bara dhufu kan itti taasifamu waan ta'eef. Leessaniiwwan jiran barnoonni ammaan dura jiran raawwanne kan asirratti ilaalamanii karoora dhufu keessatti yaada keessa kan itti galan hanqinoonnis yaada keessa kan itti galamanii baroota filannoo paartiin badhaadhinaa ogaashaniif kontiraata uummata irraa kan fudhate
wagal nama darbe jira wagani hafu sadi wadan ni kangale jira gama misomati nafide gara misoma hawasumati gama misoma dinagdeti gama misoma adati gara hundanu nafide jide kani manifesto satini wadagale wanjruf wagotani jaa nufan kana arkanif guya hujjechudan kalak attidabaludan safina attidabaludan waan wadagale sana gutummatte char kan tirawonu akkataw walijita e tifaydamu taaychu walu magala kanaf kan kaame toro nama kuma lama fi shantami saddeet kan ta'e kan irratirmato ychu